Hello, ana Jaafar seena ajaa'ibaa kan jireenya keessan qacceellotti jijjiiruu danda'u qabaddee isin dhiyaatee jira isin hin dabre. Three principles of life. One, when you are happy, never give a promise anything to anyone. Two, when you are angry, never reply to anybody. Three, when you are confused, never make a decision. Shimbirroota akkaa jira kan bishaan gubbaa yeroo dheeraaf babarartu bishaan kana gubbaa osoo barartu halluuna bishaan keessatti gallaaltee agarra. Halluuna kanarraa jaalaltii qabdeen jaalatte feete halluuna kana. Halluuna kana osoo gaaddu halluunni bishaan keessa jiru sana akkasumatti isii kana samii keessa ol laalee jaalachuu seen taateef shimbirroon tun halluuna kana. Kana waliin dhiyaatanii akka nama waliin haasa'uu ta'an jechuudha. Tunis bishaan itti dhiyaattee haasa'uuti innis ol bahee bishaan moggaa kanarratti itti dhiyaatee walitti haasaasan jechuudha. Haasaasiin isaanii maali? Maaliif nuti lameen eega wal taane wal jaalanne akkatti wal gaaduurra jireenya keenya bakka takka galee wajjin jiraannee waliin jaalla. Lameen waliin haasa'uun jechuudha. Halluuninis yaaduna hunnaatee si wajjin malee jiraachuu hin faduu jee ibsee jechuudha. Shimbiroonis akkasumatti jaala qabdu halluun isaanii ibsatti. Kana maal jaan murtiin guddoon na dhuftu as jechuudha. Halluunni bishaan keessaa bahee mukarratti shimbirroo wajjin galuun ni jabaata. Shimbirroon san haga feete jaalattus halluun kana bishaan keessa seentee qilleensa malee jiraachuu ni jabaata. Lameenuu yoo tarkaanfii fudhatan bakka amma jiran kanarratti wanni isaan qunnoo maali? Du'a. Halluun bishaan keessaa baanaan lubbuun isaa baate. Shimbirroon bishaan keessa kuttee yeroo muraasa booda lubbuun isii ni baate. Asirratti ergaan dhaamsan dabarsu faduu jiraate maali? Jireenya keenya keessatti yeroo takkaan dhufu, yeroo jabduu, murtii takka murteessuuf yeroo hedduu nama dhibdu. Fakkeenyaaf murtii akka fuudhaa. Murtii akka barumsaa fiildii fudhatu, murtii akka dalagaa takka seentee hojjetu, murtii akka bizinasa tokko yookaan meeshaa takkaan qabeenya tokkoon dalagaa takka jalqabu osoo ittiin tarkaanfanne dura hedduu itti yaadu tan barbaachistu jechuudha. Tanis miidhama maali? Osoo hin tarkaanfanne gadis haa ta'u karaa bishaan keessaa akka shimbiroo sanitti, olis haa ta'u akka halluunatti. Mukarratti jechuudha. Itti yaayaannu qacellootti jarjarree utaallee booda hulaan duubaan cufamti. Deebuu hin dandeenyu. Takka utaallee bizinasa keessa seennaan kasaaruu fa'aa dhufa. Maallaqa keenya san balleessuu fa'aa dhufa. Osoo hin utaalle dura itti yaayaannu jabeessinee nageetti.